Nagani fayyanni waaqayyo siniifa baay'atu kabajamuuf jaallatamoo daawwattoota keenya kun oduu bu'aartii keenya guyyaarraati. Oduu waliin Daniel Tasfayiti. Abbaan qabeenyaa yookaan hooggantoonni kaampaanii chaayinaa kun sababa hojjetoonni isaanii hojiitti qaxalee ta'aniif miila hojjetoota isaanii dhiqan. Kaampaaniiwwan chaayinaa keessatti hojjetoonni qacaramanii hojjetan yeroo baay'ee galma yookaan golii yaadamee hin geenye jedhamuun hojjetoota isaaniirraa miindaa yoo muran hin dhaga'ama. Adabbii garaagaraas irratti raawwatu. Kaampaaniin mi'a miidhaginaa yookaan kosmootiksii oomishu kun hojjetoonni isaa hojiitti amanamoo fi qaxalee waan ta'aniif miila isaaniitti kufee miicee fi galatoomaa yoo ittiin jedhu namoota baay'ee dinqifachiiseera. Dubartoonni hoogganaa kaampaanii kanaa ta'an lamaan garuu seenaa isaan hojjetan fuula miidiyaalee hawaasaa irra naanna'eera. Dubartoonni kun lamaan waltajjii irratti hojjetoota isaanii nama 8 jilbeenfatanii kophee miila isaaniitti baasuun yoo harka isaaniin miila hojjetoota kanaa miican mul'ateera. Gochi kun ulfina geggeessitooti kun hojiif qaban argisiisee hojjetootaaf amilee haaraa akka dabalu kanneen ijaan argan dubbataniiru. Erga miilli isaanii miicamee fi hojjetoonni kun badhaasa yookaan riwardii argachuun irra ture gaafachuu hin danda'an kan jedhanis turaniiru. Kanaan dura waggaa 3 dura magaalaa Shinzen keessatti hojjetoonni yoo miilla hojjetoota qaxalee ta'anii miicanis argameera. Manni nyaataa Kurnee Beeljiyam keessatti argamu bishaan mana fincaan yookaan tooyileetii deebisee qulqulleessuun dhugaatiidhaaf maamiltoota isaaf dhiyeessaa akka jiru beekame. Bishaan deebifamee haareffamee dhugaatiidhaaf dhiyeeffamu kun foolii, dhandhamaa fi bifa kan hin qabnedha. Maamiltoota mana nyaataa kanaaf isumatu dhiyaata. Garuu bishaan kun eessaa akka dhufeef maamiltootatti himuun hin barbaachisu jedha gabaasichi. Bishaan mana fincaanii qulqulleeffamee dhugaatiidhaaf dhiyeeffamu kunis isa duraa caalaatti albuuda gaarii akka of keessaa qabutu himamaa jira. Dubartiin Ugaandaa si'a tokkotti dhiira 3 heerumtee wajjin jiraachaa akka jirtu ibsite. Maqaan ishee Aguutii jedhamti. Hintala lubaati. Dubartiin kun hojii ishee kana kanneen shakkanii ishee gaafataniin lakkii ani kan hin goone jettee mormaa turuu ishee gabaasi kun ifoomseera. Deebiyyoo laattus abbaa manaa na jaallatu waan ani barbaadu naaf guutuun filachaa jira malee ani kana gochaa hin jiru jaalalan barbaadaa jira jechuun deebifteetti. Akka gabaasa kanaatti dubartiin kun takkaa heerumtee kan turte yoo ta'u abbaa manaa ishee inni durii kan gatii hin qabne jechuun tuffattee jirti. Akka inni ishee dhiisee deemes dubbatti. Dhumarratti garuu gaazexaan Sunday Vision oduu ho'aa dubartii kana qabate as ba'e. Dubartii altakkatti yeroo jalqabaaf dhiira 3 heerumte jechuun gabaase. Abbaan ishee luba waan ta'eef gochaa intala isaa kanatti kan aare yoo ta'u safuu cabsiteetti jechuun aantii firoonni ishee akka irraa fagaatan ibsee jira. Dhiirotii abbaa manaa dubartii kanaa ta'an hundumtuu iddoo tokkotti wal faana nyaatu. Qajeelfama isheen baafteen waan ajajaman hojjetu. Isheen geggeessitu yookaan mataa mana sanaati. Waan isheen jettu hundumaatu raawwatama. Toorattiin walqunnamtii saalaa ishee wajjin raawwatan illee dhiirota kanaaf isheetu baasa. Dubartiin kun yeroo ammaa ulfa ji'a 6 mucaan dhalatu kun kan eenyu ta'a eenyuttis waamama inni jedhu garuu gaaffii yeroon deebisu ta'a jedha gabaasni Odiitii Seentiraal Sunday Vision wabeeffachuun baase. Kolleejjiin yuunivarsiitii Bigaat jedhamu Indiyaa keessatti argamu hanna qormaataa hir'isuuf jecha barattoonni kaartoonii fuula isaaniitti haguuggatanii akka qoraman taasise. Suurri barattoota kanaa fuula miidiyaalee hawaasaa irraa erga maxxanfamee booddee mootummaan naannicha kolleejjii kana qeequun kun gochaa dhala namaa yookaan barataa irratti raawwatamuu qabu miti jechuun balaaleffatee jira. Akka Odiitii Seentiraal gabaasutti barattoonni kolleejjii barnootaa kanatti baratan hanna waan baay'isaniif jedhameera. Namoonni fuula miidiyaalee hawaasaa irratti suura kana argan kun gochaa bineensummaati jechuun qeeqaniiru. Gochi kana fakkaatu barattoota kana irratti irra deebi'amee jennaan heeyyamni kolleejjichaa akka irraa fudhatamu naannichatti qaamni dhimmisaa ilaallatu ibsee jira.
kaartoonii yookaan kaardiboordii mataatti golgatanii qoraman kanas barattoonni kun kan ofii isaanii qabatanii akka dhiyaatan dirqisiifamaniiru. Kolleejjichi garuu deebiilaatiin gocha kana kan raawwanneef barataa ga'umsa qabu argachuuf malee miidhaaf miti. Tarkaanfiin kunis akka madaalliitti ilaalama jedheera. Qaamolee mootummaa dabalatee namoonni baay'een dubbii barattoota kanaatti gadduun mormanii jiru. Dubartiin Chaayinaa mucaa ishee barumsa herreega agarsiisutti dhibee onneef saaxilamte. Dubartiin kun umuriin ishee waggaa 36 yeroo taatu mucaa ishee kana barumsa herreega qayyabachiifti. Miidiyaaleen Chaayinaa akka gabaasanitti mucaan kun waan haati isaa isa qayyabachiiftu gonkumaa hubachuuf baay'ee rakkata. Sa'aatii barumsaan alatti hojii manaa mucaan ishee kun qabatee galu hojjechiisuuf faana dhiphatti. Dhumarratti garuu dubartiin kun dhukkuba onneetiif saaxilamtee sadaasa 1,2019 gara hospitaalaa deemte. Dubartiin kun maqaan ishee Waang jedhamti. Ogeessa fayyaa ishee yaalutti yoo himtus mucaan ishee barumsa herreegaa isheen qayyabachiiftu hubachuu waan dadhabeef baay'ee akka aartu dubbatti. Yeroo akkasii kanatti rakkoon xiinsammuu yookaan saayikoolojikaal immooshiniin waan uumamuuf dhibee onneetiif saaxilamuu ishee doktorri kun himeefii jira. Tarii mucaan amma barumsa herreegaa hubachuu dadhabe haadha isaa dhibee onneef saaxile kun eger bor ogummaa kan biraan beekamee nama guddaa ta'amoo laata? Maddi Oditi Seentaraal. Daawwattoota keenya jaallatamoo, oduu bu'aartii keenya irraa xumurree jirra. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadhaa isiniin jenna. Daniel Tasfaayiti, yeroo gaarii.